isa girgire oromoo argite pileenin darbe manni kun naannoo boolee ta'u kanaan misikiriidha shi intin aeroplaanin darbe amma foonaan naannoo booleen jiraadha qabsoof jedhee yeroon isin jedhu saaskii isinitti fakkaata natti toleetu ani natti toleetuun boolee bulaa mit qabsoof jedheen ganzaba baay'ee qabaadhee miti garuu burraayyuu sulultaa taa'e finfinneen kan oromooti jechuu mannaa hin fakkaatu kaa burraayyuu ta'anii finfinnee ta'anii finfinneen kan oromooti jechuun hin ta'u bara adaamaa amma ijoolleen keenya tokkotu adaamaa bishooftuu ta'anii finfinnee keessa jara guluuf jara bashannan jara biizinasa qaba jaratu jiraata godanyaan koo achi muka xurii taa'e finfinneen kan oromooti finfinneen kan akkasi miti oromoo girgirii dhiisii foon nutti toleetu boolee ollaanoti miti bara nutti toleetu miti qabsoof jenne sanbusa nyaachaa gaaf immoo cukkoo biyyaa nu ergamu kuno biyyaa nu ergama cukkoon gaaf ishee nyaachaa akkuma qabsoo oromoo nama cukkoo nyaachaa jirutti cukkoo fikee koo mangisti ayya qabsoo dabarfoonaa dhago nuti toleetu miti bakkan boolee ollu qabsoo oromoof jenneet gaafa finfinneen kan oromooti gaafa jennu akka ishee miinnu hin qabneef Inga dama sinitti mirame ani booleen deema boolee keessa wookiin godha cukkoodha sanyii koo booleen keessa wookii godha tokko ni maal ta'e maal inni jedheen yeroo bukkee ga'u oromoon gadeen na nyaatte dhaka nanni mu garaan koo bush jedhee haadha obboleessa koo dhiiga koo maal godhatani mu yeroon bira deemu gadeen na nyaatte maal taate na silkii na nyaatte gadeen silkii na nyaatte yeroo baay'ee finfinnee keessatti namni silkii isaa hatamee iyyuu harki caalu oromoo amma na yaade namichi kun amma yookaan burraayyuu irraa dhufe finfinneen kan oromooti jedhee post godha abbee koo mangisti finfinneen kan oromooti jedhee Facebook irratti post godha gaalaala maal godha oromoo yeroo finfinnee dhuftu silkii kee nyaatamtu galgala burraayyuu galtee finfinneen kan oromooti jedhee post godha maalidha foon haadha koon dabbara mudiin akkana hin ta'u bara akkas finfinneetti silkii kee nyaatamtaa finfin burraayyuu galtee finfinneen kan oromooti jettee silkii biraatiin post godha oromoo bazgiyaabee kotaa galaa finfinnee nadi bamane hattuun oromoo ani finfinnee keessatti hattuu oromoo ta'e tokko argeen beeku ifa manaa godha finfinnee keessatti hattuu afaan oromoo dubbatu finfinnee keessatti argeen beeku gaafa immoo burraayyuu deemtu hattuu baay'ee jira ani finfinnee keessatti hattuu oromoo dhabnaan oromoon dhuun hattuun qabu moo jedhee yaadaan ture edaa miti akkas miti edaa dubbiin hattuun oromoos finfinnee sodaata achi deemee ummata saara ummata miskiin ummata burraayyuu ummata sabbataarraa hata maal nu wayyaa maalidha qabsoon keenya ganaadha barfoonaadha ganaa waan baay'een nu na hin sodaatina kottaa galaa finfinnee biyya abbaa keessan qeetu faamuna bakka wal argaa oromoo finfinnee biyya abbaa keessanii qee keessan qeetu faamuna qee abbaa keessanii maaliif ormi irratti garmaamante foonaa dhagu oromoon tokko immoo finfinneedhaaf akkuma turistii guyyaa jooraa ooleetu galgala burraayyuutti gallaadhoon maalidha oromoo finfinnee keessatti turistiin ta'in basgaabir foonaa dhagu oromoo please please oromoo turistiin ta'in oromoo finfinnee keessatti basgaabir anas hin jedhe bakka wanti dhufu yaa dhufu bakka kottaa walumaa na sanbusa nyaanne taabbaatu
Asambusa kuno ani bayyasus. Edena sambusa nyaachuu jammaree kuno galjaajaa ta'e foonaan. Hubatiin koo maxxatame. Kuni rakkoon qabu aarsaa uummata Oromoof kafalamedha. Sisoko, welcome mangistii ko. Raachuu Oromoof maal goote naan hin jedhina. An Oromoof waan ani hin godheen hin qabu foonaan. Rakkoon qabu hubatii koo gumaachaan Oromoof. Duroo yeroo naan boodhu footoon argitanii bas gi'a beera. Yeroo naan boodhu ababa beektu. Nada ko nang gubun. Ini rakkoon qabu amma dubbin gumachi keenya minaamin miti rakkoon qabu yeroo tokko bakka qabsoodha jennee manaa baane kenninirra hubatii keenya rakkoon qabu kuni gumacha qabsoo Oromoof ta'edha. Inni nun cinku bara amma kan nu cinku nuti hubatii keenya maal keenya masawaatii goone bu'aa isaa argaa jirru. Ammayyuu Finfinneen Oromoo keessatti turistii dhataa jira. Kanatu nu abbasaacha. Foonaa dhaqu. Oromoon boolee ollu barbaayinaan 23 moo 24 turre. 23 sun haftaa midha qurxii nyaatu ana qofatu asambusa nyaachaa boolee olla ture baay'ee. Oromoo mistira sitti. 24 keenya iyyuu wal beekna ture. Amma tunnu kuno ani edena sambusa kana jammare mo baay'achaa jirra. Ibbas ibbalamas galuun oolu. Garuu naf. Baay'inaan 23 turre hundumti keenya wal beekna turre. Maalidha? Akkamidha? Nuti. Akkama kamoo yeeshi. Maal noo yeehoonu? Akka sabaatti wanta baay'ee asaasabii ta'edha barbaachisa. Isti faranji gashina mo foonadha kontinota zinala. Hindi gashino? Wamalli nu dhibe jenne bita mirga. Wamalli nu dhibe jenne bita mirga. Garaa sirrii dhiisnee maaliif deemna moggaa? ዛሬም ጩኮ ነው የምትበላው? እኔ ሁሉ ጊዜ ani baay'ee kursii qaama fakkeenyaaf nyaata aadaa Oromoo irraan adda yoo nyaadde waanan Oromoo irratti chiit godhe natti fakkaata. Ifa manaa godhaadha. Amma fakkeenyaaf kursii koo nyaata Oromoo nyaata aadaa Oromoodhaan adda waan ta'e ammoo toon qurxii nyaadhe waanuma Oromoo irratti chiit godhe natti fakkaata. Funaana waan immoo isin irratti chiit gochuun barbaadu. Iqirtaa naa godha. Ani waan hundumti koo jireenyi koo hunda Oromummaa giddu galeessa godhate. Jireenyi koo giddu galeessisaa Oromummaan. Hojjechiste mo bro. Ano hojjete fidi uja miskina way argadera. Hojjete mana fidi. Waqtole ko mangisti welcome bro. Ama fakkenya fanin na dibdam. Kursi isaanii bargarii nyaachaa kursi isaanii waan argatan intin qurxii isaa ta'u xibsis nyaachaa arbaata isaanii waan akkasii nyaatanii Facebook irratti dhufanii Oromoo dhiisi saaskii Oromummaa saaskii dhiisi haadhoo kun dura jireenyi kee Oromummaa gidduu galeessa godhatee haa hundaa'u. Inni afaan poolitikaan bare Oromoo. Jireenyi kee Oromummaa giddu galeessaa godhata. Amma fakkeenyaaf ani qurxii misaarii alatti cuukkoo nyaadha, caccabsaa nyaadha, cororsaa nyaadha, bakka wanta isaa qabu qofa nyaadha. Cuukkoo, caccabsaa, cororsaa, cumboodha. Akkasii bakka malee kursii kee xibsii nyaattee, misaa kee qurxii nyaattee, iraatii kee qiqqilii nyaattee, ana Oromoo saaskii dhiisii biraasa. Akkasii giddu galeessa godhadhu. Oromummaa giddu galeessa godhadhu. Akkasii.
namichi. Faranjii. Addis Ababaan biyya kachamallee maal barbaadda minti falligaallee. Hello. Hello. How are you? Good and you? I'm fine. Where are you from? I'm from Russia. Russia? Yes. I love Russia. Okay. I really do. Where are you from? Ethiopia. Okay. You know Ethiopia? No You understand. love Ethiopia, right? I can see in your eyes. You love Ethiopia. You love, yes, I can see. I can see in your eyes. You love Ethiopia. Thank you. Thank you. Should we play a game? No understand. No English? Little. Speak Russian. Play a game? Okay. Punishment? It will have punishment, yeah? Itoophiyaan beekumnaan jennaan ija kee irratti hin beeksisa Itoophiyaa baay'ee Oromoo walii torgoon Ingiliif jedhan akkama. Нет, не zorra сказала это. Namni tabsaa godhate fakkaata walii torgoomna Oromoo. Tabsaa godhate fakkaata. Tasfaa godhate maal tala? Maalidha? Gaazexaan teessaa bas gaabee. Let me sing a song for you. You like sing? Let me sing. Let me. She the pare. Akan. Nani she the pare mindi. I want English fund and ding you. Nanti fakata mende ane tu she the pare mindi. One English fund and ding you. Okay. Mo ane tu balle. Nanti mara kongo wana nanda pare ni. Kabina koti. Ay asti natima intini warri raachuu kolakki Ingilifa waan hin dandeenyeefi kanaaf miliktee hojjetan kolfa warri molakki raachuu ko fulli kee galchaajjaati ta'e galchaajjaa haadha kee warri naan jettan bo'aa natima sodaati namaa ta'u nyaabet natsaannat Oromoo gantuu hafu Oromoo gantuun kee shan guutu hiyyeessu. Namni digdamii tokko guutan galchaajjaan isin hin naata. Wayne raachuu. Namni digdamii afur raachuu fulli kee galchaajjaadha jedhee tamana jechuudha. Akkasitti wal wajjin qaxxalla jedhee nama naan akka godhu. Raachuu maanyaa namaa garmaamu tola foonaadha. Isheen kan deemte baay'ee dhiifama naa godhaatii waan Ingilifa hin beekneef. Waa malli nuun dhibee jennee bitaa mirga waa malli. Jennee bitaa mirga karaa sirrii dhiisnee maaliif deemna mogga Waaqa namuma kan seera jallisee Shaayii king Ogo
garmaamu tola fuunaa dhaqa. Waaqamoo namumaa.